Kororiimaa isaatti cabe. Lafeen kororiimaa isaatti gaafa cabu dhuguun dadhabee, deemuun dadhabee, nyaachuun dadhabee hin ciise. Bineensonni hundinuu waan isa dhaga'aniif garuu bineensota hundumaatti beeksisa baafatee dhaamsa dhaammate. Akkana jedhe, kan dhufee qoonqoo koo kana keessaa lafee kana naa baasu yoo jiraate bara isaa hundumaatti na wajjin foon nyaata. Labsiileen darbe. Bara isaa hundumaatti ilaa isin jiru tokko tokko bara isaa hundumaatti haasa'uu danda'a bara isaa hundumaatti kilaaraa jeeligaa tiraadigaaniyaa hin amante yoo ta'e waan tokko sitti hima har'aa kee wanti si jijjiiramu jira. Sagalee guddaa dabalii ameen jedhi kaa. Loorro jeeligaatiyaa ila akkasii jedhe yoo hin amantaa ta'e galgala kanaa kaasee wanti si jijjiiramu jira. Farakila jeeligaatiyaa kanaaf eega akka jedhe booddee bineensonni hundinuu gara isaa dhaqanii rakkoon keessa maaliidhaan naanee asutuu foon nyaachaa jiru lafee kororiimaa kootti na cabeera waan ta'eef kan kanatti furmaata naa ta'e yoo jiraate kan kanatti hiika naa ta'e yoo jiraate bara isaa hundumaa na wajjin foon nyaataa jedhanii jedhe. Kanaaf bineensonni bebbeekamoo gurguddoon hundinuu dhaqaniiti furmaata isaa wallaalanii dhaban. Foon gaafa jedhamu itti tola itti minyaa wanticha garuu hin dadhaban. Qoonqoocha keessaa rakkinicha fuudhuu hin dadhabani. Garuu foon nyaatta yeroo jedhamu immoo itti tole baay'ee hin gammadani baay'ee. Al tokko tokko namni waldaa sagantaa jira yeroo dhani itti tolu. Amantii isa jedhan garuu dhadhaba. Amantiidhaan taa'uu, amantiidhaan itti seenuu, amantiidhaan nan godha jechuu kan jedhamu yeroo baay'ee namni hin dadhaba. Kanaaf hundinuu dadhabanii qe'ee qe'ee qe'eetti gaggalan. Ayii maal goona ree jedhama qe'eetti galan. Ayii wanti jille silaa minyaa maal goona ree jedha qe'eetti galan. Diikaantoolee jeegalaa baay'aa diisee keredaa. Hundumtuu eega raawwatee booddee eega hundumtuu eega raawwatee booddee uummoo naa waamamee jedhe. Mee namoonni uummoo beektan? Uummoo namoonni beektan isa qarriffaan isaa dheeraa jechuudha. Isa naa waamamee jedhe. Eschiranii dhaqan isa waamanii fidan. Obbo Leencoon bira ol galchan. Maaltu sin rakkisee jennaani utuu foon nyaachaa jiru lafeen kororiimaa koo keessatti na cabeera waan ta'eef kan kana keessaa naa baase bara isaa hundumaatti na wajjin foon nyaata jedheera. Akka gootanii egaa itti afaan keessan banadhaa kaa jette umma. Nannageenye waa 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 afaan keessan banadhaa kaa jedhan afaan isaa gaafa inni saaqu uummoon xinnoon sun leenca guddaa sana keessatti qarrifaasee gadhiise. Kilaajaanii gaatii yaadoo si abba. Jala taa'uudha. Ilaa akka nuun jedhan gochuudha. Dubbiin amma uummoon nu ajaje ajaja uummoo raawwannaa utuu hin taane isa ajajame gochuudha. Ameen. Hin dhageenye waldaa. Ilaa dikkoopporootii gaarii ajjeeniya. Gurbattii maxinnoo kanatu na ajaja utuu hin taane isa ajajaman gochuudha. Nan dhagee jimkiree deegalaarii ajjaaniya. Jaarsuma dadhabaa ani si'a tokkittiin harka kootiin fuudhee sabbataa naannessu kanatu na ajaja utuu hin taane dubbiin maal gochuudha isa ajajaman itti naa hime isa bukkee jirutti isa ajajaman gochuudha naa hime. Caagori itti naa isa ajajaman gochuudha inni hime. Eeyyee isa booddee gigiritti qoraan bira geessee harka duwwaa deemsa ammas jedheena sirriitti banadhaa jetti. Yeroo baay'ee namoonni dhibee isaaniitti kan isaan furmaata gaaffii isaaniitti kan isaan furmaata dabanii fi maalidha isinitti fakkaata akka ajajaman hin godhan akka godha jedhan hin godhan akka isaanitti himame hin godhan. Ilaa wangeelli lallabneef utuu hin taane wangeelli isinitti lallabameef utuu hin taane kan nu ittiin jijjiiramnu yoo akka wangeelichi ta'e taane utaali yeroo dhani tokko tokko dhaabbatte kosol jettee dhaabbatte. Amma wantichi kan utaaliidhaan hiikama. Ilaa yeroo baay'ee jijjiiramni keenya kan inni ittiin dhufu waan jedhame sana yeroo nu goonudha. Nan nageenya malli. Ilaa wangeela nan lallaba. Garuu kana isa siin jedhame sana yeroo itti gootutu Waaqayyo waanjoo sirraa cabsaa. Isheen si'a lammaffaatu sirriitti baradhaa jette. Umo kakar godhe asiinis bareedu kakar godhe ol bare kakar godhe gadi bareedu haa jedhe. Banteettaa wangeelaaf afaan kee. HIV kan nama keessaa fuudhu. Dhukkuba garaa gubaa kan nama keessaa fuudhu. Jireenya namaa kan dhiphisu, fayyaa namaa kan dhiphisu, kan nama keessaaf. Kiraachaa ligaatiya. Hidhaa mana kee keessaa, wanta jireenya kee, wanta mul'ata kee, wanta fayyaa kee, wanta si keessaa. Dikkaatooloo ligaatiya. Sagalee nagaa. Galgala kanaan si keessaa ba'a. Sagalee guddaadhaan namni tokko iyyiti ameen jedhame. Inni dhageenya amma loorre cheekee andaaseniya. Yoo afaan kee bante, afaan keetti kanan galchaa, kun dhibee bara dheeraa si keessaa luqqisa. Ba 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 ba. Nan dhageenya bari loorre cheekee raajaaliyaa baay'ee diitaaliyaa. Warri safara keenyaa tokko iyyanii ameen jedhu. Warri safara keenyaa tokko iyyanii ameen ergaa dhaga. Yeroo kun si keessa galitutti bee jiidi kan raajaani mayyaa. Wanti si hudhe si keessaa ba'an jedhama. Jaakaandoolii viidii gaatiraadha. Nan dhageenya malee illee gaatiraadha. Namni qabu mul'ata kee, seexanni qabu mul'ata kee, haalli qabu mul'ata kee, galgala kana looreecheen gaatooriya. Kanaaf yeroo afaan kee bantu, wanti bara dheeraa si qabe si keessaa luqqaa. Gaatooriyaa daasreecheeniya. Qophoofteetta? Qophoofteetta? Wuu, qophoofteetta? Jeekalaariyaa nama bukkee kan jiru naa qabee diime harramee jedhime. Wanti bara dheeraa si rakkise dha jedhee. Sitti adda ba'a jedhee. Sitti godhe, sitti adda ba'a jedhee. Sagalee dhageera, sitti adda ba'a jedhee. Ergaa dhageera, sitti adda ba'a jedhee. Sagalee guddaan amee nama tokko amee. Gaappocheen hin dubbatta. Lafeen si ude sun gasi lakkisa, hin dubbatta. Lafeen nyaata si dhowwe sun gasi lakkisa, hin nyaata. Arochee kilaara sibiili cheenii akkaan toorodiya. Lafeen si udee deemsa si dhowwe sun har'a si gallakkisa, ati hin nyaatta, ati hin dhugda, ati hin deemta, ati hin dubbatta. Katooriyaa jaanee ayyaasiyaa. Eenyudha kan akka ta'u? Eenyutu akka ta'a? Eenyu deema har'a? Eenyu deema har'a? Oorraachaan eenyu dubbata har'a? Pireecheeniya eenyu nyaata haaraa nyaata har'a? Wanti yeroo muraasaa ka'ee sirraa citee ture, faayichee kireetiya, eebbi, nagaan, boqonnaan agarsiisa sirraa citee ture har'aa keessatti deebi'a. Sirriitti banadhaatti. Dubbii kana qalbeeffadhu sirriitti. Sirriitti banadhaa. Salphaan jira, sirriitti banadhaa jechuun salphaan. Gagar godhe gaafa dafaa banu, gagar gaditti gootee shat keessaa goote dab goote nama. Ufee jedhe jecha. Bakka jaakya. Ufee. Wayi ufee. Likaati aanaa. Mee ufee jedhame. Ayi akka kee barattee ufeetta, ufee jedhame. Jappaa kireejeeni gaatiya dabali, mee ufee jedhame. Wayin argaa Waaqayyo akkana jedha. Gufuu ijoollee koo dabarsuu dide nan buqqisaa jedha. Raatiyaa jaana. Gufuu si dabarsuu dide Waaqayyo galgala kana hin buqqisa. Sagalee guddaan ameen iyyiti ameen jedhe kaa. Dubbachuuf kaatee akka hin dubbanne wanti si danqee jiru galgala kana hin buqqaa. Tooricheere gaa tola viidii gaa safroocheeni. Wayin argala galgala kana dhukkuba yoo ta'e hin buqqaa. Eebba keerroo wanti dhaabatee jiru hin buqqaa. Sagalee guddaan ameen iyyiti ameen jedhe kaa. Tooraacheeni anan dhageenya, mee lafaa ka'eeti hin buqqaa. Dubbadhan malee, hin buqqaa jedhame. Ilaalaa dubbadhu, hin buqqaa jedhame. Eeyyee, ameen, hin buqqaa. Ta'a rakkoon ilaamaa yaasanii maal ta'a? Dhageen maal ta'a? Wayi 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 wayi, maal ta'a? Akkuma ilaalota jira, maal ta'a? Tiddi gaande selecheeniya hin buqqaa. Sana booddee ufee shantiin echi ka'e utaalutti ka'e. Shantiin echi ka'e burraaqutti ka'e. Yaa obbo Leencoo itti uumameen waadaa sin jettan sun immoo yoomii ka'eetti fufareetti. Waadaa sin nuun jettan sun immoo yoomii ka'eetti fufaree. Maal? Maaltu ture waadichi maal? Maal ture waadichi? Amma yoomiitti? Arababababa, amma gaatooriyaa bara kee hundumaa na wajjin foon nyaatta. Bara hundumaa jedha wanti jiikaan tureetiya. Eega sila ka jette booddee yaa'ummoo eenaa Waaqa kee galateeffadhu. Maaliif ennaan lafa dirattee galte sun lafa dhaqanii galan hin turre. Maal narra dhageete? Iddoo ati keessaa baatee sun, ayi, lafa dirattee galte sun, ayi, na dhageete, lafi dirattee galte sun, waa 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 waa. Maal akka ta'e hin beeku. Jikaan toora diigaa. Baay'ee kee afaan waraabessaa keessaa si baase Waaqayyo. Baay'ee kee afaan diinaa keessaa si baase Waaqayyo. Baay'ee kee afaan jallootaa keessaa si baase Waaqayyo. Sagalee guddaan amma iyyiiti ameen jedhe kaa. Nan nageenya ammayyuu loorre jeeri gaatiya maala jiini mostee kan toroo diigaa iyyaa boosee harree deeniya. Waaqayyo kee nyaatamuu si oolchaa jira ameen jedha. Loorre kee jeeri maayyaa si adooriya. Namoonni baay'een hin nyaatamu iddootti nyaataman dhadheesu iddootti nyaataman iddootti rukutaman iddootti miidhaman dhadheesu ati fayyaa dabartaan jedha. Torii addaanii moosee kiree dhageessetta? Dhageessetta? Ati fayyaa keessa dabarta. Ati fayyaa keessa dabarta. Ila ergaa ergaa nama tokkooti laata ati fayyaa keessa dabarta. Oo ati fayyaa keessa dabarta. Mee namni tokko bes harka kee mirgaa ol kaasitti ani fayyaan keessa darbaa jedhame. Ani fayyaan keessa darbaa jedhame. Oloorocheeni dabale haasa'ime ani fayyaan keessa darbaa jedhame. Ergaan keenya galgala kana akka wanti yeroo kee fixe raachooni kan tolo boorracheenya wanti yeroo kee fixe wanti humna kee fixe pirecheenya galgala kana kaasee sirratti carraa hin argatu jedha. Jaappoorii ajjeenya nan nageenya mayu. Orocheeni kaatinaaniya harka kee mirgaa ol kaasee namni na dhagaa jirtu looseeflecheenya tiyaandoolo pirecheenya. Wanti si dhiphisaa ture wanti si dhannaqaa ture wanti si qabaa ture wanti mul'ata kee qabaa ture wanti eebba kee qabaa ture wanti iddoo tokkotti si hidhaa ture galgala kanaa kaasee jireenya kee irratti carraa hin argatu jedha. Kandoolee gaalaaraa jeelaarii ajjeen eenyudha ati jirta? Jirta ati? Ergaan qaba jirta ati? Dubbii afaan koodhala jira jirta ati? Irrachooni gaatiya wanti kaleessa sirratti carraa argachaa ture har'aa keessa irratti carraa hin argatu. Lafa ol kaa'ame sagalee waaqaa walii wajjin dubbifanna. Laakkiyaadha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 nan dubbisa akkanadha. Yeroo kana booddee ayyaanni warra Yihuudotaa Yesuus Yerusaalemii ol ba'e. Karra hoolaa isa jedhamu isa masaraa mandara Yerusaalemitti galchu bukkeedhaan bishaan kuufamaa afaan Ibraayisxitti Beeta Zayitaa jedhamu tokko bukkee ture. Bishaan sana bira godoo babal'aa shantu ture. Namoonni dhukkubsatan baay'een warri jaaman, warri naafatan, warri dhagni isaanii gar tokko du'es godoota sana keessa ciisanii raafamuu bishaanichaa hin eeggatu turan. Ergama Waaqayyoo yeroo yerootti golba bishaanichaa keessa lixee isa hin raasa ture. Raafamuu isaa booddee immoo namni dura bishaanicha keessa lixe dhukkuba isaa kamitti iyyuu hin fayya. Nanna keenya galgala kana deekaan toora diyaa amantii keessa gali fayyinni guddaan sii ta'a. Sagalee guddaan ameen namni tokko ameen haa jedhu kaa. Ila fayyinatu sii ta'a. Ila dhibee kamitti iyyuu gaaffii kamitti iyyuu fayyinatu sii ta'a. Harka kee mirgaa ol kaa'e sagalee guddaan ameen jedhe fudhu kaa. Mee fayyinatu naa ta'a jedhe mee. Dabali haasa'e fayyinatu naa ta'a jedhe mee. Ammallee haasa'e fayyinatu naa ta'a jedhe mee. Namni waggaa 38 dhukkubsate tokko achi ture. Yesuus yommuu namicha dhukkubsatee ciisu sana arge yeroo dheeraa mana ga'u dhukkubsachuu isaa beekee fayyuu barbaaddaa jedhee isa gaafate. Namichi dhukkubsataan sun gooftaa bishaanichi yommuu raafamu kuufama bishaanichaa keessa nama na buusu hin qabu. Ofii kootii immoo utuu ani itti rakkadhu namni biraan na dura keessa lixa jedhee deebiseefi. Yesuus immoo ka'i siree kee fudhadhuuti adeemi. Yeroo jeekiraamaayyaa kaansoodiyaa ka'i siree kee fudhadhuuti adeemi. Ameen jedhama ture ka'i siree kee fudhadhuuti adeemi. Warroome jeeniya namichis fayyee siree isaa fudhatee alaala jeeniya achi adeeme jedha ameen jedha laata. Iddoo dhaabbattee jirturraa Waaqayyo jijjiirraa si godha. Kantara diigaa lamaayyaa seekireediya mee harka kee mirgaa ol kaafadhu ergaa jira galgala kana sagalee jira galgala kana dhaamsa jira galgala kana pootroocheene gaatiraachaane amaayyaa seenaan kee jijjiiramee lafa kanarraa adeemta. Ilaarreessoobi akkaan toorecheene maayyasiiga ila dhaggeeffadhu ila dhaggeeffadhu ila dhaggeeffadhu sitti hima wanti bara baay'ee sirratti carraa argataa ture galgala kana kaasee sirratti carraa hin argatu ameen. Ayyayyayyayyayyayyayya namna keenya laapooree kaantiracheeniya siree kee fudhadhuuti ka'i adeem. Siree kee fudhadhuuti ka'i adeem. Rakkina kee gattee sokkita ameen jetta. Dhukkuba kee gattee sokkita ameen jetta. Galanni siif haa ta'u. Hojiin kee guddaadha hojjetamu. Ameen jedhaa kaa. Haa hojjetamu. Ija keessa maradhaa. Inni kaan walakkaan uummataa sila ni ilaala. Ija keessan banadha. Iddoo jirtu jijjiirratta. Yeroo kana booddee jika boodiyaa sindoo. Iddoo sanatti dhukkuba gattee dabarta. Iddoo sanatti cinqalii gattee dabarta. Nanageen ayiloo diigaan tiraajeeniya. Amaneela. Iddoo sanatti hiyyuma galtee dabarta. Iddoo sanatti harka namaa eeggachuu gattee dabarta. Amanteetta? Yoo eeyyee ta'e eeyyee jedhaa kaa. Soolarii gaatiyaa. Amanteetta? Oproljeelee gaatoorar hin beeku. Elaa hin beeku. Elaa hin beeku. Elaa hin beeku. Galgala kana namoota rakkina isaanii gatanii darbantu jira. Shantorii gaatiraa jaalaa zoobilee jeeni gaatiraa. Elaa sittani mara. Elaa sittani mara. Galgala kana namoota dhukkuba isaanii gatanii galantu jira. Peetorii jeeni gaatorodii gaaya. Jijjiirraa sii godha. Iddoo jirtu jijjiirraa yeroo siin jedhu jijjiirrataa piroojeeniya. Iddoo jirtu sana ammoo yeroo kaatu mee gadabbiin adda addaa dhukkubni adda addaa jireenya kee irraa ka'eetu iddoo teessu sana nagaadhaan sokkita. Piroojeeniya. Sigatee sokkeeraa jetta, sigatee sokkeeratta jechuudhaaf 1 2 3. Jijjiirri bakka kana, jijjiirri bakka kana sendooni piroojeeniya. Jijjiirri bakka changing to your place andaraarajeeniya. Jijjiirri ilaan dhaabbatamu iddoo ilaan dhaabbatamu iddoo ilaan dhaabbatamu dhaabbadhu. Hiikaan tooloo jeeni gaatiya. Hin agartaa waan ta'u agartaa. Leecheena mee kan koo jijjiirameera jedhe namni tokko. Sagalee guddaan dabalee ammallee hankoo jijjiirameera jedhame. Nannagee hankoo jijjiirameera jedhame namni tokko. Iddoo kee jijjiirratteetta. Achuma Waaqayyoo orro jeeni maayyaa jijjiirra sii godheera. Iddoo kee jijjiirratteetta. Jeeni maayyaa suukireetiya achuma handeessicha keessaa si baaseera Waaqayyo. Ta raafooriyaa gaandiyaa. Nama si bukkee jiru naa gammadi jedhi. Itaata sirriitti naa gammadi jedhi. Aloorre jeeni ammayyaa diya seekireedha. Sababiin isaa immoo jedhime. Ani iddoo kana isaan jiru jedhee kaa'e. Itaata sirriitti ani iddoo kana isaan jiru jedhime. Namni jijjiiramee mee ameen Alaabaa gaatiraa jaalaa yaadiya. Sagalee nagaa ergaan nagaa. Sagalee naga'u kunii fi ergaan naga'u kun immoo sirratti raawwata. Akkana jedhee Wangeela Yohaannis boqonnaa 5. Yohaannis jechuun ayyaana waaqaa jechuudha. Hiikaan maqaa isaati. Ayyaana waaqaa. Ayyaana namaa miti. Ayyaana bineensaa miti. Ayyaanota namoonni adda addaa iddoo adda addaatti waaqeffatan miti. Ayyaana Mikaa'elii fa'aa waaqeffatu warri kaan. Kan Gabireelii fa'aa waaqeffatu warri kaan. Ayyaana Mikaa'eliis miti. Ayyaana Gabireelis miti. Ayyaana Suuraalee miti. Tokko tokko immoo ayyaana Makariifaa jedha. Ayyaana Makariis miti. Ayyaanotuma baay'eetu macaafa kana qulqulluu keessa. Inni kun immoo maal jedha? Ayyaanota sanas miti. Ayyaana waaqaa. Galgala kan ayyaanni waaqaa si argata. Nan dhagee. Hiikkaatiya. Galgala kan ayyaanni waaqaa si argata. Ayyayyayyayyayya. Galgala kan ayyaanni waaqaa si argata. Eroodiikaa diyaa tiree jeena gaatoora diyaa. Mee ayyaanni waaqaa na argata jedhee nama tokko dubbata. Nama dubbata ayyaanni waaqaa na argata jedhee. Ayyaanni waaqaa na argata jedhee. Yesuus siifata kaa. Toorii jeeniyaa fudhatteetta. Siifa ta'u maqaa Yesuusiin. Fudhatteetta. Siifa ta'u maqaa Yesuusiin. Ayyaana waaqaa jechuudha. Yohaannis dhuma jechuun. Ayyaanni waaqaa kun immoo waan salphaa miti. Ayyaanni waaqaa kun immoo waan salphaa miti. Hiikama maqaa isaatiitu akka jira. Kanaaf wangeela isaa boqonnaa 5 kana irratti bishaan Beetesdeetaa jedhamu tokkotu fayyina laata ture. Bishaanni kun Beetesdeetaa. Faana Biraayitestiitti akka jedhee waamama. Bishaan kun godoota 5 5 godoota babal'aa, godoota gurguddaa, godoota bebbeekamoo 5 of bukkeedhaa qaba. Ija koo keessa laal iddoo biraa jedhani. Dubbiin ijaan galti jedhan. Warri Chaayinaa tokko immoo akka jedhan. Ijaan galti. Dubbiin eessaan galti? Hin dhageenya. Dubbiin eessaan? Dubbiin ijaan naa bukkee jiru mee naa qabeeti. Dubbiin ijaan galti jedhi. Achi ilaallan achumarra diikantoolojii baanii asaka. Kanaaf ija koo keessa akka ilaaltu nan barbaada. Kanaaf bishaan kun godoota babal'aa 5 bukkeedhaa qaba. Godoo kana keessa namni bashannanaa dhaqee taa'aa miti. Godoo kana keessa namni haara galfiidhaaf dhaqee taa'ame. Godoo kana keessa namoota dhaqanii laga Beeta Zayitaa jedhamu kana keessatti shaaworii galanii iddoo sana keessatti immoo nyaata nyaataman. Godoo kun dhukkubsatootaaf kan ijaaramedha. Godoo kun warra jaamaniif kan ijaaramedha. Godoo kun warra naafataniif kan ijaaramedha. Godoo kun warra dhibee gurguddaa qabatanii jiraataniif kan ijaaramedha. Namni dhibee qabu utuu kiraayii fudhatee dhaqee keessa ta'a. Namni dhibee qabu utuu kiraayii lafichaa hin kaffalin dhaqee keessa ta'a. Kiraayii isaan kaffalamu iddoo rakkinaati ka'a. Kiraayiin itti kaffalamu iddoo dhiphinaati ka'a. Kiraayiin itti kaffalamu iddoo dhukkubaati ka'a. Hospitaala tokko tokko keessatti guyyaa tokko gaafa bultanii dhibee isin itti yaalamtan caala manni siree isaan isiniif kennan sun gatiin isaa jechuudha. Kan iddoo sanaa garuu kaffaltii qabu. Iddoo rakkinaa. Iddoo dhiphinaa. Kaffaltii የሌለው ቦታ. Na dhaggeeffadhaa. Namni as keessa mana namaatti galu kiraayii kaffala. Akka humna isaaniitti. Markaatoo keessaa inni karaarra bulu garuu kiraayii kaffalu. Nan dhageenye namni kun. Markaatoo keessa isa guyyaa namirra yaa'aa bulu sanarra keeshaa isaa buufatee kan bulu kaffaltii የሌለው ቦታ. Kiraayii qabu, kiraayiin irra hin jiru isaanirra. Ji'a 50 si kaffalanii, shanis hin kaffalanii, tokkos hin kaffalan. Laaroo jeekiraama yettili jooni para jeekiraati yaada laamoosiya. Na dhaggeeffadhu sitti hima laata, na dhaggeeffadhu sitti hima. Ila durbi sin ciifti, dhiirri sin ciisa, ijoolleen sin ciifti, rakkinni tokko iyyuu hin jiru. ቦታ የሌለው ገንዘብ hin ciifta, birriin kaffalta. Keessa teessa, birriin kaffalta. Filaaba shiikaaniya. Kanaaf namichi kun lafa kana dhaqee gale. Godoo akkasii keessa dhaqee gale. Jara godoo sana ijaaran utuu eebbifne gaarii jedhanii yaadan. Utuu bakkee keessa jiraatanii bineensi isaan fixuu danda'a waan ta'eef. Iddoo kana keessatti utuu inni dhiphatu, utuu inni cannaqamu, utuu inni fayyina eeggatu yeroo dheeraan itti dhume. Sagaleen dhaga'ama. Karaa baashiidhaan. Iddoo gatii hin qabne si kaasa Waaqayyo. Nan dhagee. Deele veejeeni gaatii raajaaniya. Nan dhagee. Harka kee ol kaafadhu ergaa jira natti. Foloo jeeni gaatiya. Ila iddoo gatii hin qabne irraa Waaqayyo si kaasa. Wayyo waa gaatii laafaa yaadiya. Namni harkaa fudhatte jirta? Namni harkaa fudhattu jirta? Ergaan nagaa, namni harkaa fudhattu jirta? Iddoo gatii hin qabne Waaqayyo si kaasa. Warraa machaanii haaraa jeene gaatiraa. Nan dhagee laaborree jeeni maayyaa zooriyaa gaantooriyaa. Gatii hin qabdu lafichi waan ni pootiree jeeni gaatiraadiya. Ila lafichi waan gatii hin qabneefitu hojii kan biraarra waan jiruufitu sin jedhee marrata. Pireeteeniya. Galgala kana Waaqayyo akkannaan jira Waaqni Israa'el. Pireesendere jeene meekaaturoodiya. Iddoo namni iddoo itti gatii hin qabne ila. Inuma jiraatta iddoo gatii hin qabne. Waaqayyo achirraa si kaasee lepireeteeniya. Sitti gadi godhaa taata. Iddoo gatii hin qabne. Iddoo kaffaltii hin qabne. Namoota iddoo kana jiraatan, namoota Waaqayyo namoota isinii kaasee mana namaa keessa tola jiraatan jechaa jiru. Taakaa diigaatiya. Maal akka ta'e hin beeku garuu. Diipozefileeteeni gaatti redoolosiya. Eleveeteeniya. Dhib jedhee mataa lafa sana. Dhib jedhee maciisa godhatti keessa. Diifa walkeekiyana. Dhib jedhee maciisa godhatti keessa. Sirratti masaarra ciisa. Yeroo hundumaa sirratti isa beeka. Nama bukkee kee jiru naa qabmi. Ergaan naqa. Mashidikaan toliivijiinigaa. Galgala kanaa kaasee naa jedhe. Galgala kanaa kaasee. Dabale dubbadhu, galgala kanaa kaasee jedhe. Galgala kanaa kaasee. Itti dabale dubbadhu, galgala kanaa kaasee jedhe. Galgala kanaa kaasee. Aracheedha, galgala kanaa kaasee jedhe. Galgala kanaa kaasee. Beeloo reete iddoo gatii hin qabnee si kaasee iddoo gatii qabu si kaa'ee. Iddoo gatii hin qabnee si kaasee iddoo gatii qabu si kaa'ee. Sagalee guddaa iddoo gatii hin qabnee si kaasee iddoo gatii qabu si kaa'ee. Iddoo gatii hin qabnee si kaasee iddoo gatii qabu si kaa'ee. Namni tokko ameen. Elaaraate gatii godhata. Iddoo teessoo irraa ka'ee iddoo gatti godhatudha. Piroozeemlee jeene gaaturoo jeene amuloore jeene dhaggeeffadhu settanima dhaggeeffadhu settanima. Dippoodha namoonni tokko tokko yeroo makoritti dabarfadhaa jiru. Hojii birrii hin qabne yookaan hojii kaffaltii hin qabne hojjetu. Hojii kaffaltii hin qabne hojjetu yeroo kan itti dabarfadha kaa'e. Kaffaltii hin qabu yeroo itti dabarfachuudhaaf godhama garuu. Biikotorofi gaadii jalbaaya sekooma. Irra dhaggeeffadhu settanima. Iddoo yeroo koo lafatti gumatu jettee humna cimaaf dandeettii guddaa utuu qabdu pireecheen egaa tiraaniya. Iddoo biraatti gatamtee jirta yoo ta'e Waaqayyo galgala kana achi si kaasa. Kaa'ime namicha. Yaati Jijjiirameera jijjiirameera jijjiirameera. Jijjiirameera, jijjiirameera, jijjiirameera. Humna guddaa sana dhufa. Aawo. Daakkaatoora diigaaliya. Labsii haaraa sii baaf humna argaa. Maal akka ta'e hin beeku. Labsii haaraa sii baasaa ila waaqayyo. Kaara jeene gaa toora diilaama. Jalaa seene malee har'a jeene kaan toora jeene malee asiyaa dootiya. Beele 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 beele. Boortii wayya sookiya. Namni tokko lafa kaatee jijjiirameera talaata. Ara diigaatiya. Na dhaggeeffadhaa sagaleen nagaa, na dhaggeeffadhaa ergaan nagaa, roojii namaa yaasee kaan tooraan dandeettii guddaa baattee eega walii ajjeeniya. Iddoo dandeettii xinnoon namoonni dandeettii xinnoo qaban taa'an maqaa Yesuus irraa kaatee hin teessuma. Papa. Jeerikaato. Fiila kiradda. Nan dhageenya mayyuu. Naan taane iddoon taa'aa jiru kun namoota jedhamtu jira. Iddoon jiraachaa jiru kun naan taane namoota jedhamu. Abrochi kan tiraayis filee deegaaya. Sagaleen nagaa Waaqayyoon irra. Iddoon jiraachaa jiru kun naan taaneef. Iddoon taa'aa jiru kun naan taaneef. Iddoon hojjechaa jiru kun naan taaneef namoota jedhamu. Dukki piroojeeni gaatiya. Misiraachoo. Ameen. Misiraachoo. Abbaa keessa isitti manan. Misiraachoo. Yayyayyayyayyay waldaa. Misiraachoo. Arattee nagaa tiraadiya. Misiraachoo. Har'a kee jijjiirameera. Har'a kee jijjiirameera. Har'a kee jijjiirameera. Tolii daayyaan saannoo. Kan eenyuutu? Kan eenyuutu? Ayyayyayyayyay kan eenyuutu? Kan tolii addaassoo. Dhufee gooftaan. Ameen jedha dhume. Dhufee gargaarsa. Ameen. Wayi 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 dhufee gargaarsa. Akkaan doolii taanii amaayya. Qophaa'i. Ameen. Qophaa'i. Waan haaraa dhufaa jira. Kan dhageenye qophaa'i. Turojeenikaa turoodiyaa qophaa'i. Waan haaraa dhufaa jira. Uffata ta'ee kaas akkasii kana harka bal'isee fuudhan ture qophaa'i jedhe mana. Waan haaraa dhufaa jira. Raadiyoolee gaatiraadiyaa amooriyaa gaadiyaa hin ka'e chi keessa ta'a boroggaa tokko taa'e namni isa gargaaru hin jiru. Namni isa bukkee dhaabatu hin jiru. Namni isa haasofsiisu hin jiru. Namni dhaqee isa hubatu hin jiru. Dinkaana mozendiyaa. Nama hin qabu. Fayyuudhaaf amantii qaba. Nama hin qabu. Fayyuudhaaf hin carraaqa. Garuu hin jiru. Fayyinni hin jiru. Namoonni isa booddee dhufanii fayyanii galu. Kan nama qaban utuma amantii hin qabaatin iyyuu kan nama qaban dhufaniima furmaata argatanii sokku. Maal akka ta'e hin beeku. Dikkaatoola cheeligaatiya. Nama dhabuu koon na ajjeese namoota jedhantu jira as keessa. Apiroocheeligaa tiraadiyaamaaya. Nama mul'ata koo bukkee dhaabatu dhabuu koon na ajjeese namoota jedhantu gubaa'ee kana keessadha. Tirecheeligaa toorodigaa laaraadiya. Waan guddaan na keessa jira. Inni jiru haaraan na keessa jira. Garuu waan na dhaqee jira. Namoota jedhantu jira keessa. Nama dhabuu koon na ajjeese namoota jedhantu jira keessa. Amantii qabu diikaan toorocheenii amma akka yaasoo malee reediyaa. Namoota amantii isaanii bukkee dhaabbatu namoota dhabatu jira. Ergaan qaba dhaggeeffadhu. Laatooree jeenee naakaatiroo jeeniya. Sagalee nagaa dhaggeeffadhu. Aproo televe jeekiraajaanii amaaya. Gooftaan akkaneedha. Siifan dhufaadha. Aaw. Nama bukkee kee jiru qabiiti camgori qabiiti. Har'aa kaatee dhaheen. Isa barbaadaa turte sana. Isa barbaadaa turte sana. In argattaa jedhame. In argattaa. In argattaa jedhame. Namoonni diigaan taa'an ture nama hin qabu. Ila dhugaadha namoota sanii ol kan ta'an namoonni amma gubaa kana keessa akka jiran. Nama hin qabu namoota. Pireegaatti. Humna kadhataa cimaa utuu qabdu Nama Utuu qabdu nama hin qabu. Nama maaraachi. Ayyaanni guddaan utuu irra jiru afaan Isaaniitiin baasanii nama hin qabu. Ani namoota jedha. Tarkaanfachuudhaaf karoora qabu nama hin qabu. Harkaa gubbaa jiran. Afaan isaaniitiin namoota akka jiran yaasan. Kai mee nama akkas kai. Afaan keetiin nama akka Jettee dubbatte kai. Tikantiin aariyaa jeeni gaatiya. Amantii qabda. Kaayyoo guddaa fi ijoo guddaa keessa kee jira. Nama hin qabu. Nama na bukkee dhaabatu dhabuu koota kan na godhe. Namoota jedha. Kai abbaan kun ergaan harkana waa'ee keeti. Raappoon jee kiraadii gaatiya. Yoo teesse dhimma kee garuu ergaan nagaa. Mashikaan tooroo diigaaniya. Fira kee yoo ta'e kan isin eega. Nama tokko waan ittiin himne waaqayyo. Yoo teesse ashagamee maaf ergaan dhagaa. Yoo teesse ashagamee maaf. Ati keessatti eeshi. Hin kaatu. Afaan keessanii namoota Akka jedhee dubbatatu jira. Nama dhabuu koo na ajjeese man namoota ta'a. Kireetiin gaarii haaseeri. Amantii dhabdee miti. Humna kana isaa dhabdee miti. Kaayyoo karoora dhabdee miti. Mul'ata dhabdee miti. Akkasuma itti aanes nama dhabuu koo na ajjeese namatti. Hin kaatu hoo. Nama lama duwwaa irratti hin hin kaatu hoo. Carraa sii laata hin kaatu. Esh Kotaas. Kottaa baasi. Booddee akka hin gaabbine. Maraboshii kantalaayaa diifoosiyaa. Hello Rajiini Amaayyaasyaa. Hello Digaatiyaa. Sekoondii 30 utuu si eegee natti tola. Sekoondii 30 utuu si eegee natti tola. Maji kantilaaraa Jiini Amaayyaa. Amma inni ammallee namaaf ee jiru jira. Reeteelii gaatiyaa. Ergaa Waaqayyo baatee jiru kanatu hafa. Cancel godha Waaqayyo laaf cancel godha. Namoota dhufan kana duwwaaf fayyadamu. Efloo jeeniyaa. Elaa boreetiin durbaa tokko Zim jettee mana teessee mana. Meesoo kitiri gadooze vileejeri gaatorodiyaa. Elaa amma qaba Waaqayyo takka irra godhaa. Hin turu. Hin fagaatu. Ameen. Labsii haaraatu dhaga'ama. Sagalee guddaa nama jira. Ta'uus hin dandeessu ameen jechuus hin dandeessu kee farakkisan. Giippoo toora diigaa. Mee iyyaa sagalee guddaa namni al tokko. Ameen jedhame. Namoota kana harkaan qabaa yeroo gabaabduu gidduutti misiraachuu guddaa ta'a. Namoota yeroo gabaabduu gidduutti waan haaraa irratti ta'a. Rejeeni maqaa tuura digaaniya. Ati barbaadaa turte sii fideera. Gargaarsa guddaa sii ta'a. Mul'ati kee guddaadha, karoorri kee guddaadha, sagantaan kee guddaadha. Akkuma kana jedha Waaqayyo. Eebba guddaadhaan gara kee dhufaa jedha. Dhaqicha karaa diyaa. Marachifa la kento lijeni gato. Letori gadias palajonia. Qaba qabu. Dhaqi waan guddaa si ta'a. Dhaqi waan guddaa si ta'a. Dhaqi Waan guddaa si ta'a. Maal hojjettaa jetta? Barsiisaadha? Askuulii moo? Askuul hojjettaa? Bakka jijjiirameera. Dhaqi. Jijjiirameera. Namni tokko sagalee guddaan ameen ameen jedhu qaba. Amma iyyuu sagalee naqa. Faajii gaanda. Ofirra hin teessu. Koomeerra of hin teessu. Kaatee teessu mara teessu. Nan dhageenya. Namoota koomeerra Of ta'an.